ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው። አላህ ነው። Ani wallahi filtariin godhanne abboo. Wallahi filtariin godhanne maal ta'e uummanni kun? Otoo filtarii godhe akka sila jira gurguriin kun yoo natti yaa'ee kun waan namatti yaa'u minaamini. Ani wallahi an tokko hin godhanne. Wala filtarii wala ishee. Normaalii seeneen. Almuhiim. Wallahi waan ajaa'ibaa jechaadha. Tiktookiin birrii kaffalaa jira jedha. Tiktookiin birrii kaffalaa jira. Wayyee jirtaa? Ni bareeddaa. Ani sama godhare wallahi ani hin beeku. Ani hin beeku wallahi ani hin kaanne wanta akka illee hin godhanne. Inzeen as bukkee iyyuu kun ibsaa jira kun ittiin dhagaan jirtu ani hin godhanne fiiltarii. Akkuma itti seene maama. Wallahi hin gurraacha of ta'a. Maal godharee ani? Indee. Uummanni maal ta'edha? Ani amma saaba keessan dhufee na dhaggeeffadhaa waan hawwiin gurraacha'u miti ammoo waan isin beekuu qabdan jechaadha. Sanayyuu ibsaan manatti ifaa jira akka malee. Hin fokkiftaa. Ishi maal godha riyaan? Ishi maal godha? Iddee ani yoomiin waan bareeda kiyyaa waan ani bareedu kiyyaa yoomiin itti himaa isiniin jedhe yoomii ani baree isiniin jedhe ani ammoo waan fokkinaa fi waan bareedinaa miti laal. Oromoon kun waan argee waan ani dhagahee dhagahaa jedhee isinii oduu fide malee jechuudhaan hawwiin hin fokkatti filtariin keewwanne maadirishee kana keessa hin jiru jechaadha isinii galee. Wali dhugaa dubbachuuf garuu fuulli kiyya waa wayinataa jira maqaa rabbiitiin. Almuhiim dhugaa rabbiin bareedaa dhisatiin sobu yene fiqir, thank you so much. Dhufe driverri keenya. Finyaan kee maal ta'e lubbuu? Maal beekanatti bibbiqilaa jira. Fiqiriin na qabaa jira. Wallaahi amma dhaggeeffadhaa oduu ajaa'ibaa. Oduu dhaggeeffadhaa oduu ajaa'ibaa jechaan. Rafuu jedhee oduu isinii fidee dhufee jira. Fungeedhaatii. Maashaallah hin bareeddaa, thank you so much, hedduu galatoomaa wallahi. Hin sobuu akkanatti bareeddaa fiiltarii yoo hin godhatinii. Lubbuu mee na galchii. Qoyi kaa amma isinii oduu fidee jira oduu aja wallaahi lubbuu akkati si jaalladhu naa deebisii ishi ilaal jechaadha. Wallahi akkan si jaalladhu maashaalla tabaaraka rahmaani hedduu hedduu naa galatoomaa komentii dhiisii nutti himii ishi akkas wayyasaa ilaal. Tiktookii jechaadha kaffalaa jira birrii. Dammoo ilal waan namni isinitti himu seef godhaatii itti fayyadamaa jechaadha. Wallaahi anama rafuu jedhee akkasiin itti fayyadamtaniif oduu tun irra isin biraan gahee jechaadha. Go live ilal bakka feetan jira jechuudha. Bakka feetan jira fakkeenyaaf na jala illee isin ta'e argattu jechaadha. Go live bakka jettu xuxxanii yookaan live seentu yookiin dammoo viidiyoo waraabdanii yogguu namni kamuu viidiyoo nama 2000 naa haa galu qoyii. An wallahi rafuu dabara halasan wallahi oduu fide rafuu hidha sin jedha. Hawwiyyee hin himinii akka keetti. Abdi my brother wallahi jedhe. Thank you so much wallahi. Almuhim himii tikitookii yeroo laayivii osoo hin seenii yoo namni amma namni galee laayivii hin seenu jecha yoo viidiyoo waraabdanuu wallahi bilooksi godha ana jalatti hayaat kobalti hojja deemte. Almuhim yogguu viidiyoo waraabdanu jechaadha. Go live irratti viidiyoo waraabdani. Kazaa yogguu namni kamuu post godhu next bakka jedhu jira. Isinii viidiyoo waraaba jechaadha. Next sana gubbaa xuxxanii otoo postiin godhan add link bakka xuxxan jechaadha. Sana booda isinii fida. Post gootani. Wallaahi birri isinii qoxxora jechaadha. Ani waan arge isinii hima. Yookiin dammoo isin hin viidiyoo waraabaan. Akkasii wayyu isinii viidiyoo waraaba wallahi. Hatta laayiviin birrii kaffalaa. Amma sammaan waa ajaa'iba arge dhufe jechuudha. Ani hin beeku jedhaa kan waan achitti hima waan ajaa'iba. Ani amma zim jedhee laayivii seenee seenee ba'a. Isinii galee zim jedhee laayivii seenee seenee ba'a. Keessa namni wayii akkas bira tiktookiin laayivii birrii kaffalaraan jedha. Yoom jammare dheengadda jammare. Ci iskii jedhee yeroo tiktookii jala gad seenee tiktookii jala gad seenee baalaansi bakka jedhu tuqee yogguun laalu birrii ajaa'iba kanarraa qaba, birrii ajaa'ibaa irraa qaba siin jedha, birrii ajaa'ibaa. Viidiyoo waraabii wallahi amma isinii waraaba, amma yoo nan danda'ame illee ganama isinii waraabachuu viidiyoo ajaa'ibaa kan. Wallahi soba, wallahi soba miti. Maaltu na soba? Maaliif live gubbaa dhufee haasaa? Maaltu na galche? Odoo soba ta'e. Barbaannaan እንደውም hagan qabu akkaawwan isinii maxxansa keessa. Ija kiyyamu jedhee, "Naasrii, Naasrii koottu," akkas jedhee xaxarage. "Naasrii koottu, Rabbi sodaadhu," jedhee. Waan na deehuun maalinni? Waggaa laallu viidiyoo gara gubbaa background jala seentee madam kadoo አንቺ ቀልጅ ምን አለብሽ? አተጀማሪ በሸነነ ቢፍቲ ብር ኛና እና yogguu profile kiyya jala seenee bakka balance gad tuqee seenuu birriin irraa qabu jechaadha. Faint ta'e uu jedhee amma uummanni gogar akka qofutti fakkaata, wallaahi larrafuu dhufee jechaadha. Saaba keessa akka iskirbiin uffanne, iskirbii uffanne laal kan kanaa bichee uffadhee oduu isiniin ga'u dhufe jechaadha. Live illee seenaa, go live bakka ta'e tuqaa live seenaa. Akka Itoophiyaatti namni hin hojjetu. Itoophiyaatti hin hojjetu. Ilal live seenaa. Okay, achi gubbaa isaa akka oduu keessan odeessaa birritti argattu. Garuu live akkoo normal seentanii bar go live. Fakkeenya nama isinii waraabaa, ibsishaa waraabee jira, yoonii maanyaa waraabee jira jecha isinii galee. Charger jedhee liish Samsung moo iPhone? Samsung kan isaanii. Wallahi silkii kiyya chaarjiin qabu kan oduu akkamii odeessuu dhufee deemaa jiran naan ta'e. Geessi bakka dubbataa booda kama geessiif. Laa kama geessiif bakka irraa faasilaan irraa fuudhaa. Liyaa fuudhee deemin ishee oduu deemi achi. Baabaa geessisi charger ጎበዝ። ishee dhiqa ishee Iliyaana እሺ የኔ ፍቅር ብዬ ማኛለሁ isheetti Iliyaana እናንተ እና birrii kana wal follow 5000 qabaa barinii kaffalaa, follow iyyuu hin gaafatu, wallahi follow hin gaafatu isinii galee. እና itti fayyadamaa, live seenaa, go live bakka jedhu jechaadha, go live. Aliyyuu akka jechaa ture warra balkaaba aniyyuu jecha alaaman kum ነበር ወመን amma wixxifate TikTokiin birrii kaffala ምናምን ምናምን jedhan, wallahi namanne illee jecha lannahu yeroo hedduu waan kunoo waan mara dhufee jennaan inuma odeessan sii galee ከዛ alaaman kum ni basaatu ግን ማየት ማመን ነው አሉ። Gaafa argu garuu ammuma arge jedhaa ka namni wayii dhufee mana keetuma teenyaa sofnu yoo bakka isaa xuxuqnee ምናምን gadi baafnee bakka isaa eeguu laallu birrii qoxxoree jira jechaadha isinii galee. እና go live bakka jedhu tuqaatii live saatii no, hin barbaachisu, hin barbaachisu abdii, hin barbaachisu wallahi. ሲቀጥል ደግሞ የጉ viidiyoo waraabdan jechaadha, yeroo live seentan illee, yegguu viidiyoo waraabdan illee go live gubbaa ta'uu qaba, si galee, si galee. Yeroo live seentan illee yeroo saada masala jira, thank you. Yeroo live seentan illee, yeroo viidiyoo waraabdan illee jechaadha. Haa deem Liyaana dhaqi, Rooza, Roozi, Liyaanaaf sana rukutaa jirti. Aanchiin dhana obboleessa keessa ruutaa achi kee jennaan dhaha jirti, wallahi laazim. Isaa rafa agarte malee jechaadha, silaa si keessaa baata dhahee. Tish lukkuu. An lukkuudha? An lukkuudha? Na eegi. Wallahi na eegi. Dhiifama naan jedhish. Dhiifama naan jedhish. Dhiifama የኔ ፍቅር ishi dhiifama. Dhiifama jette isaa? I love you so much. Wallahi lukkuu na lukkuu naan jette. እንዴት ነሽ ማርዬ? ኩይ የኔ ፍቅር አለሁልሽ። እንዴት ነሽልኝ? ደህና ነሽ ወይ? እንዴት ነሽ ማማዬ? ወይማ እኮ itti wallahi laazim namni kun dhaga'u bar nama waan dhaga'anii bar ana fakkeenyaaf waan argadhe akkasii argattan barbaadan hawwichuu እሺ wallahi laazim maal uffattee jirtaa? Wayyaa salaataa Wayye ani koo jechaadha, wallahi laazim an dhugaa dubbachuudhaaf yoo amantan maaltu na galchina, yoo amantan amanaa fudhadhaa deemaati saa wallahi saafii saa an qalbii jedhee bar ilal. Yoo amantan jechaadha. ሪሚዬ የኔ ፍቅር እንዴት ነሽልኝ? Yoo amantan amanaatti fudhadhaa deemaatti fayyadamoo as teessanii hin kijibaa ምናምን jedhinaa jechaadha. Waan isiitti himee jiran. እኮ itti himi, akkasitti itti himi wallahi. እና yeroo live seentan illee, yeroo viidiyoo waraabdan illee jechaadha. Go live gubbaatti seenaa ishii, go live bakka gubbaatti seenaati. Achirra live seenaa. Wallaahi isinii kaffala. Wallaahi isinii kaffala. Ani fakkeenyaaf ani akkas na barbaadu, akkas hin beektan kana, ani follow llee hin barbaadu, share godhaa, copy link godhaa, tap godhaa jedhee yoon beeku hin jedhu illee. Ani garuu isin fayyada yoo ta'e itti fayyadamaa. Maal ta'e uummanni kun indee ati qallidu hin jiru.